Nagaa fi jaalalli Waaqayyo Waaqa jiraataa lafa jiraattanii fi bakka jiraattan hundumatti isiniif haa ta'u. Obboloota koo jaalatamoo kabajamoo, biyya keessa kan jirtan, biyya alaarras kan jirtan, hirmaattota social media kootii, nagaan nagarra caalu, nagaan Waaqayyo Waaqa jiraataa isiniif haa ta'u. Akkam jirtu? Nagaa keessanii? Anis nagaa kooti. Waaqayyo Gooftaadhaaf galanni ulfinni guddaan haa ta'u. Kallattii hunduma keessatti nagaa guddaan qaba. Nagaa guddaa akka qabdan abdiif amantii guddaan qaba. Baga jaalala Waaqayyoo, ayyaana Gooftaa Yesuus Kiristoosiin eeggamtanii saatiif yeroo kana geessan isiniin jechuun jaaladha. Obboloota koo jaalatamoo, mee saatiif yeroo kanatti walaloo tokko yeroon qabadhee fuula keessan duratti dhiyaadhutti gammachuu guddaatu natti dhagahama. Walaloon koo har'aa waa'ee Oromiyaati. Kanaaf Oromiyaa namni hin jaalanne jira natti fakkaatu. Egaa dhaloonni baay'een Oromiyaa keessatti kan dhalannee, achi keessa immoo jiraachuu dadhabnee, yookaanis immoo biyya ormaa keessatti kan jirru baay'ee keenyatu jira. Egaa namni tokko gaafa biyya isaa keessaa ba'u biyya isaa jibbee osoo hin taane, of jijjiiruuf yookaan immoo jireenya isaa tokko fooyyeffachuudhaaf jedhee gara biyya isaa keessaa gara biyya biraatti godaana jechuudha. Egaa baay'een keessan biyya ormaa keessa teessanii biyya keessan akka yaaddan, Oromiyaas akka jaalattan abdiif amantii guddaan qaba. Maaliif dhimmi isin biyya keessan keessaa baatanii attanii yookaan nama reebdanii yookaan nama ajjeessanii biyya baatan osoo hin taane, jireenya keessan jijjiiruuf, of fooyyessuudhaaf waan ta'eef, biyya keessan akka bishaaniitti akka dhoobottan, akka biddeenitti immoo akka beeloftan abdiif amantii guddaan qaba. Egaa nama isaa dhiisa lafa isaa yommuu yaaddaniittu jedhee abdiif amantii guddaan qaba. Mee kutaa gara kutaa walaloo kootti isiniin dabarsa. Walaloon koo har'aa "Oromiyaa kiyyaa, Oromiyaa kiyya" jedha. Asumarraan gara kutaa walaloo koottiin isin dabarsaa. Isinis immoo yaadaaf qalbiidhaan naaf dhaggeeffadha. Yoo isinitti tole immoo walaloo koo, chaanaala koo Obsee Kiyyaa kan jedhu subscribe naaf gochuu hin dagatinaa. Like, share godhaa, hiriyoota keessan biraan ga'a yoo isinitti tole. Yaada qabdanis immoo yoo jiraate karaa toora koomentiitiin barreeffattanii yaada keessan ibsachuu dandeessu. Yaada isin qabdan yoo ta'e rakkoon qabuun jedha. Waaqayyo koo isin haa eebbisu. Amma asumarraan gara walaloo kootti isin dabarsa. Ashamaa, harka fuunee hundumti keessanii, baadhiya, kibba, lixarra kan jirtan martuu hundumti keessanii, ashamaa, akkam jirtu? Ashamaa, akkam jirtu? Kana dhaggeeffadhaa, warra hin beekneef hirtu. Kana dhaggeeffadhaa, warra hin beekneef hirtu. Walaloon sinii dubbisaa, hundumtuu na caqasaa. Walaloon koos "Oromiyaa koo" jedha. Jalqabni walaloo koo "Oromiyaa koo" jedha. Seeraan naa dhaggeeffadhaa hundumtuu qomoo koo. Anis nan dubbisa, anis nan dubbisa. Oromiyaa, Oromiyaa koo, yaa biyya dhaloota koo, magariituu jiituu, yaa biyya jennetaa, sirraa fagaadhullee onneen koo suma dhoobotaa, sirraa fagaadhullee onneen koo suma dhoobotaa. Hin qabdu gitaa kan siin madaallamu, Oromiyaan jiituudha. Yaa madda goototaa, qabda seenaa boonsaa, hunduu si hawwataa, qabda seenaa boonsaa, hundumtuu si jaalataa. Argeera jiraadhee biyya hormaa keessaa, argeera jiraadhee biyya hormaa keessaa, kan Oromiyaan gitu hin argine takka. Qilleensi biyya ishii baay'ee nama hawwata, qilleensi biyya ishii baay'ee nama hawwata. Biyyoota Arabootaa fudhadhaatii ilaalaa fakkeenya, qilleensi biyya ishii hin taatu jireenya. Hiyyummaa mo'achuuf haa ta'uuf keessa teenya, hiyyummaa mo'achuuf haa ta'uuf keessa teenya. Biyyoota Arabootaa fudhadhaatii ilaalaa, hin geessu amma Oromiyaa. Qilleensa baddaaf badda daree hin qabdu of keessaa, kanaaf ho'iif qorrisaa baay'ee nama bobeessa, kanaaf ho'iif qorrisaa baay'ee nama bobeessa. Qilleensa qorraa argachuu yoo barbaadanii humna elektirikii fayyadamuun qilleensa qorraa kan argatani. Dacheen lafa ishii barbada biddaan waan gubaan fakkaatti. Gubbaan dachee ishii wayi marga qabdi jechuu dandeessu. Warri hin argine kan akka Oromiyaa jiituu abadan hin argine. Kan akka Oromiyaa jiituu abadan hin argine. Waggoota tokko keessaa waqtii lama jira. Innis yeroo isaa eegee innis wal jijjiira. Bonni isaa gaafa dhufu yaa gubaa isaa osoo humna elektirikii hin jiraanne maaltu keessa jiraata? Waaqayyo haa eebbisu ogeessota keenya warra elektirikii oomishee. Osoo kunis hin jirre lubbuu baay'ee du'aan karaatti hambise. Waaqayyo haa eebbisu warroota humna elektirikii oomishe. Waaqayyo haa eebbisu warroota humna elektirikii oomishe. Bonni isaa darbee ganni isaa gaafa dhufu kun qorra maalii kan akkatti nama hadoochuu? Safuu raajiidhaa hin argine kan akkanaa hin argine kan akkanaa. Gaafa qorri isaa dhufus daffaayyaa bitannee qilleensa ho'aas humna elektirikii achirraan arganne. Safuu raajiidhaa kan biyya Harabootaa osoo kun hin jiraanne silaa maaltu keessa jiraata? Osoo kunis hin jirre silaa maaltu keessa jiraata? Kan akka Oromiyaa biyya koo, biyya dhaloota koo, biyya waan hundumaan badhaate. Gaafan achi keessaa deemu aduun natti dhiite jedhee abdiin kutu, deebi'ee nan dhufa, biyya koo Oromiyaa fakkaatti jenneta. Dhaloota baay'eetu deebi'ee galuudhaaf dhoobota. Dhaloota baay'eetu deebi'ee galuudhaaf dhoobota. Oromiyaa jiituu koo kan fakkaattu jennetaa hin qabdu fakkaattii, addunyaan hundumtuu si hawwata. Hin qabdu fakkaattii, addunyaan hundumtuu si hawwata. Qabda seenaa boonsaa, maal dhabde Oromiyaanii? Hundumaan badhaatu, uummanni biyya ishees kan boonee jiraatu. Gubbaan dachee ishii midhaanii, jalli ishii albuudaa. Oromiyaan jiituu koo, yaa biyya dhaloota koo, biyya loowwanii, biyya aannanii, biyya dhadhaaf dammaa, biyya gootawwanii, biyya doktorootaa, biyya atileetiiwwanii, biyya beektotaa, biyya injineerotaa, biyya saayinsistootaa. Qabda seenaa boonsaa, ilmaan sirraa dhalatetu Oromiyaa koo, Oromiyaa koo jedhee siin dhaadata. Qabeenyi kee baay'eedha, qabeenyi kee baay'eedha, lakkaawwameen dhumu. Biyya koo Oromiyaa, biyya dacheen bal'oo, qabda seenaa boonsaa, hundumtuu siin dhaadhata, Oromiyaa koo jedhee si waammata. Biyya jireenyaaf taatu fakkaatti jennetaa, qabda seenaa boonsaa, ilmaan keetu Oromiyaa koo, Oromiyaa koo jechuun si faarfata. Sobeetiin jedhamiti, Oromiyaan jiituudha, biyya jireenyaaf taatu warri achi keessa biyya jireenyaaf taatu warri achi keessa jirtaniyyuu kana dhuguma ragaa naa baatu. Oromiyaa koo, Oromiyaa koo, Oromiyaa koo jechuun hundumtuu kan dhaadhatu. Oromiyaa koo jechuun hundumtuus kan dhaadhatu. Kamtu siin ibsine? Hundumtuu si ibseera. Baay'eetu dubbatame, hedduun dhagahame, danuutu sirbame, kitilaan geerarame, barreessaan walaloo yeedalloon sirbee sagaleessee, hayyuun afaanillee waa'ee kee katabee. Anis waa'ee kee ibsuuf jechumalleen dhabe. Anis waa'ee kee dubbachuuf jechumalleen dhabe. Jireenyaaf mijooftuu, madda maatii kiyyaa, lalisii jiraadhu dagaagii Oromiyaa. Lalisii jiraadhu dagaagii Oromiyaa. Lalisii jiraadhu dagaagii Oromiyaa. Egaa jedheetiin goolabaa. Anis walaloo koo waan naaf dhaggeeffattaniif guddaa galatooma, qomoo koo. Qopheessee kan isinii dhiyeesse ana Obsee Kiyyaa ati. Subscribe naaf godha chaanaalii koo. Baay'ee sin jaaladha, baay'ee sin kabaja. Yeroo gaarii qabaadha.